Hi, yes. My name is Patrick. I'm a student at Centennial College. Maqaan kiyya Paatrik jedhama. An barataa kolleejiiti. Gaafiin an qabu akka amantii Islaamatti Iisaan yookaan Yesuus ilma Rabbiitiin jedhamu. Nuti warri lafarra jiru cufti kennayyuu haadha fi abbaa irraa dhalanne. Inni garuu abbaa malee dhalate. Kanaafuu inni maaliif ilma Rabbii hin jedhamne? Brother Patrick asked a very good question, a very important question. He Obboleessa keenya Paatrik gaafii bareedduu fi akkaan barbaachistuu taatee gaafate. Amantiin Islaamaa maaliif Iisaa alayhi salaami ilma Rabbiiti jee hin fudhanne? Ilmi namaa nuti hundi kan abbaa fi haadharraa dhalate akka ilmaan Rabbiitti ilaalamna. Inni garuu dubra qofarraa dhalate. Maaliif akkasitti hin laalamne? Laal, gabaabdumatti nuti hundi ilmaan Rabbiiti jechuun haala ati amma naaf ibsite kanaan yoo tahe nuti rakkoo takka illee irraa hin qabnu. Kitaaba qulqulluu yoo laalte nuti hundi ilmaan Rabbiiti. Iyyasuusis ilma Rabbiiti yoo ka jettu taate, jechuun nama waan Rabbiin isa ajaje jala deemu jechuu yoo ka itti feetu taate, haala kanaan nabiyyoonni hundi isaaniitu ilmaan Rabbiitii jechuudha. Garuu bikki rakkinni jiru namni tokko yoo inni ilma akka keenyaa kanaa miti, inni ilma Rabbiif dhalate yoo ka jiru taate, hoggus rakkoodha. Sababni isaa kitaaba qulqulluu yoo dubbifte gooftaan ilmaan hedduu akka qabu hubatta. Akka kitaaba qulqulluutti Aadam ilma Rabbiiti, Efreem ilma Rabbiiti, Israa'el ilma Rabbiiti. Waa'ee kanaa kitaaba Roomaans boqonnaa 8ffaa keessatti akkana jedhe: warri hafuura Rabbiitiin qajeelfaman yookaan masakaman hundi isaaniitu ilmaan Rabbiiti. Kana jechuun ajaja Rabbii yoo hordofte ati ilma Rabbiiti jechuudha. Ilma Rabbiiti jechuun haala kanaan yoo taate an hima kanarraa rakkoo takka illee hin qabu. Garuu yeroo ammaan tanaa keessatti himni kun yookiin jechi kun akka maletti hubatamee jira. Fakkeenyaaf osoo mucaan xiqqaan tokko gaafii takka na gaafatee anis ilma kiyya gaafii gaarii na gaafatte yoon jeen humaa itti hin fakkaatu. Sababni isaa ani nama guddaa waan hin ta'eef. Garuu yoon ani ilma naaf dhalate jeeni kun isaaf arraba. Inumaa boksiin na dhohuun mala. Kanaafuu wanni hubachuu qabnu jecha ilma Rabbii yookiin son of God ji'u kana hiikaa nuti joollee Rabbiiti yookiin children of God ji'u wajjiin haala wal fakkaatu yoo kan fayyadamnu taate rakkoon qabu. Akka galumsa kanaatti ilmi namaa kan ajaja Rabbii hordofu hundisaatu ilma Rabbiitii jechuudha. Kun rakkoo takka illee hin qabu. Garuu waa warri kiristaanaa ji'u yoo laalte, lakki lakki, Iyyasuus nama normal akka keenyaa kanaa miti ja'anii Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 irraa himatti aanu kana siif dubbisan. Rabbiin addunyaa tana waan jaalatuuf ilma tokkicha isaaf dhalate addunyaa tanaaf kenne. Namni isatti amane hin du'u, jiruu zalaalam jiraata. Sirriin je'emi? Hima kana siif dubbisan. Kanaafuu Iyyasuus ilma Rabbiif dhalate akka ta'e ni amantaa? Ni amanta, hayyee. Wangeelliin ani amma isiniif dubbise kun Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 kun maxxansa King Jamesiiti yookiin King James Version irraayi. Rabbiin addunyaa tana waan jaalatuuf ilma tokkicha isaaf dhalate addunyaa tanaaf kenne. Namni isatti amane hin du'u, jiruu zalaalam jiraata ja'a. Garuu kitaaba qulqulluu maxxansa waaltawaa irra deebii yookiin Revised Standard Edition yoo kan laallu taate, kitaabni kun kan hayyoonni ciccimaan kiristaanaa 32 kan bataskaanota jajjaboo tahan 50 oliin deeggarsi godhameef akka ja'anitti, jechi ilma isaaf dhalate je'u kun kan akka tasaa itti makame, kan if biraa uummatanii, kan kitaabatti dabalamee fi kan kitaabicha balleesseedha ja'anii irratti walii galan. Eenyutu waan kana je'e ree? Warri waan kana je'e muslimootaa miti, hinduullee miti. Hayyoota kiristaanaa gurguddoo 32tu kitaaba qulqulluu maxxansa waaltawaa irra deebii yookiin Revised Standard Edition kana keessatti je'e. Jechi begotten son yookiin ammoo ilma isaaf dhalate ji'u kun waan dhiheenya kana itti dabalamee fi if biraa uummatan waan taheef kitaaba keessaa baafamu qaba ja'anii baasanii darban. Kanaafuu Iyyasuus akkuma Aadam, Ifreemii fi Israa'elitti ilma Rabbiiti yoo ka jettu taate rakkoon qabu. Garuu yoo ati inni ilma isaaf dhalate kanaan jettu taate anis gaaffiin si gaafadha. Begotten yookiin ilma arkate jechuun maal jechuudha? Obboleessa kiyya, begotten yookiin ilma argate jechuun maal jechuudha? Gartee, ilma argachuun amala bineensotaatirraayi. Waan wal qunnamtii saalaa bineensa lama jidduutti godhamuudhaan hordofee dhufuudha. Kanaafuu Maryam dubrummaa qabdurraa dhalate hogguu jettu maal akeekuu barbaaddeeti ati? Akka yaada keetiitti Iyyasuus alayhi salaami abbaa malee dubrarraa waan dhalateef ilma Rabbiiti yookiin inninuu Rabbi yoo kanaan jettu taate, Qur'aanni dhimma kanaaf deebisaa quubsaa kennee jira. Suuratu Aali Imraan ayata 59ffaa irratti akkana jedhe: Inna mathala Ciisaa inda Allaahi ka mathali Aadam, khalaqahu min turaabin thumma qaala lahu kun fayakuun. Fakkeenyi Iisaadhaa Rabbi biratti akkuma Aadami, lachuu biyyeerraa uumamanii Rabbiin tahi jennaan numa tahan. Iyyasuus abbaa malee waan dhalateef gooftaa tahuu qaba yoo ka jettu taate, akka kitaaba qulqulluu keessa jirutti Aadam alayhi salaami haadhaas abbaas waan hin qabneef gooftaa isa caalu tahuu qaba jechuudha. No father according to the Bible. Maasha Allah, harka dhahaa jirta. I like it. So if you say Iyesus abbaa malee waan dhalateef gooftaa tahuu qaba yoo kajettu taate, akka kitaaba qulqulluutti Aadam alayhi salaami haadhaas abbaas waan hin qabneef gooftaa isa caalu kan isarra guddaa tahuu qaba. Dhugamoo soba? Akkaataa amma ati hiikkaa itti kennite kanaan Aadam haadhas abbaas waan hin qabneef gooftaa ta'uu qaba. Hiikkaa tanaanaa miti kan kenne. Kun hiikkaa ergamtoonni kiristaanaa yookiin Christian missionary kennanidha. Akka hiikkaa kiyyaatti inni ergamaa Rabbiiti. Sababni isaa gooftaan hin dhalatu. Dhimma kana haasawa kiyya keessatti isiniif himeetiin jira. لم يلد ولم يولد, ilman arganne, hin dhalannees. Yoo Rabbiin ni dhalata ta'e, inni nu hogguus Rabbii mitii jechuudha. Ilma Rabbiiti jechuun nama gaarii jechuu yoo ta'e waliif galla. Sababa kanaaf Quraana keessatti Rabbiin maqaalee 99 kan inni ittiin beekamu eeganuuf kanne booda maqaa ab yookiin abbaa jedhu keessaa dhiise. Sababni isaa ilmi namaa lakkuma deemuun jecha ab jedhu kanaaf hiikkaa hin taane kennuu danda'a. Kanaaf jecha ab jedhu dhiisee kan kanarra jabaa ta'e kan rab jedhu fayyadame. Sababni guddaan Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa jecha kana irraa dhiiseefuu akka namni karaa malatti hin hubanneef. Ammaas akka afaan Ingiliffaatti "son of God" jechuun ergamaa Rabbii jechuu yoo ta'e waliif galla. Garuu ilma inni arkate yoo naan jette, achumattiin siin morma. Yoo ati Iyesus ergamaa Rabbiiti jette, ani immoo si boodaan nageenyi Rabbii isarra haa jiraatuun ja'a. Ani Iyesus hanga ati kabajju daraniin kabaja. Yeroo maqaan isaa dhahamu nageenyi Rabbii isarra haa jiraatuun ja'a. Yoon akkas hin jenne dogongoreetiin jiraa jechuudha. Ani hanga ati Iyesus alayhi salaamii jaalattu daraniin isa jaaladha. Waan inni barsiise hanga ati hordoftu daraniin isa hordofa. If you want, I can prove it to you. Inni kun mormii biraati. Argument not for tonight. Hiihi, dhiifama, maal jette? Irra naaf deebi'i. That's a different Inni kun argument, mormii biraati. not for Okay, tonight. fine. I'll give you few things. Jesus Hayyee, mee fakkeenya muraasaan siif kanna. Yoo kitaaba qulqulluu dubbistee jiraatte, Ciisaan alayhi salaamii dhalatee guyyaa 8 keessatti kittaannate. Musliimoonni hundi ni kittaannatan. Kiristaana keessaa garuu hedduun isaanii hin kittaannatan. Kiristaana jechuun nama waan Iyesus barsiise jala deemu jechuu yoo ta'e, kitaabota qulqulluu wangeelota hedduu keessatti foon booyyee nyaachuu hin qabdan ja'a. Nuti musliimoonni foon booyyee hin nyaannu. Garuu kiristaanonni hedduun ni nyaatu. Ammaas kitaabotuma san keessatti alkohoolii yookiin waan nama macheessu dhuguu hin qabdan ja'a. Nuti musliimoonni hin dhugnu. Garuu kiristaanonni hedduun ni dhugan. Kanaafuu kiristaana jechuun nama waan Iyesus barsiise seeraan hordofu jechuu yoo taate, nuti musliimoonni warra kiristaanaa daran kiristaana jennee if yaamuu dandeenyaa jechuudha. Ciisaa alayhi salaamii ni jaalanna, akkasumatti illee ni kabajna. We love him. Ani Yesus niin jaaladha jechaa waan inni barsiisu yoon hordofne jaalalti tee tasobaati. Ani kiristaanota caalaa Iyesus alayhi salaamii niin jaaladha, niin kabajaas. Iyesus Kiristoos alayhi salaamii akkana jee jira. Kitaaba qulqulluu Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 11 hanga 14 keessatti, "Ani silaa waaniin isinitti himu hedduun qaba. Garuu isin amma waan kana baadhachuu hin dandeessan. Gaafa hafuurri dhugaa sun dhufe, inni nuu daandii dhugaatti isin qaceelcha." As biratti yookiin bakka tanatti waa'ee dhufiinsa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dubbachuu jira. Kanaaf Ciisaan alayhi salaami ergamaa xumuraa kan ta'e Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallamitti amanuu qabdanii nuun jechaa jira. Kanaafuu awwaan inni jirutti waan hin amanuuf Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hordofaatiin jiraa jechuudha. Patrick, ati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii ta'uu isaatti ni amantaa? Ee, nin amana. Maasha Allah, ati amma islaamummaatti dhihaattee jirta. Namni Patrick jedhamu kun konferansii Islaamaa tan biyya Kaanaadaa magaalaa Torontoo keessatti qopho'ite irratti dhuma haasawa Dr. Zaakir Naayik booda daa'iin beekamaan dhalataa Somaalee kan lammii Kaanaadaa Sheekh Sa'iid Raagee shahaadaa qabsiisanii jiran. Allahu Akbar. لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله رسول الله. I'm more excited than him. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Welcome your brothers and family. Welcome him. Show you Islam. Show you what God says. جزاكم الله خير.